Bismillahirrahmanirrahim. Kabajamtoota hordoftoota Nuurul Hudaa. Appilikeeshina Nuurul Hudaa irraa nashiidaalee fi sagantaalee daawunlood gochuudhaaf karaa salphaa isin garsiisa. Jalqaba appilikeeshinicha bantan. Eega bantanii booda gubbaa irraa mallattoo meenuu tana tuqxan. Achi booda meenuu kana keessa nashiidaa kan jedhu bantan. Wayita nashiidaa bantan nashiidaan jalqaba irratti isiniif banamu nashiidaa makaa yookiin collection jedhu kana. Makaa yookiin collection kan jedhu kana yoo tuqxan munshidoonni hedduun as keessatti isiniif dhufu. Yeroodhaaf nashiidaa muraasa qofa as keessa naqaa. Inshallah ifduraaf nashiidaalee birootis as keessa naquu yaalii goona. Hayyee amma munshidoota as keessa jiran keessaa fakkeenyaaf Sheek Tamaam haa bannu. Nashiidaaleen Sheek Tamaam Ahmad hunduu tartiibaan isiniif banama. Nashiidaalee kanneen keessaa tokko wayita bantan gubbaa irra mallattoo urjii tanatu jira. Mallattoon urjii tun daawunlood gochuuf tajaajilti. Wayita urjii tana tuqxan daawunlood godhuu barbaaddaa jedhee isin gaafata. Wayita san yes jettanii daqiiqaa muraasa keessatti daawunlood isiniif godha jechuudha. Asuma biraa mallattoo play jedhu tana yoo tuqxan dhageeffachuu ni dandeessu jechuudha. Yeroo biroo bakka neetworkiin hin jirrettis nashiidaa kana appilikeeshina Nuurul Hudaa keessatti dhageeffachuu ni dandeessanii jechuudha. Nashiidaa tana dhageeffattanii tan itti aanutti yoo cehuu barbaaddan gama bitaa yookiin gama mirgaa haxaayuudha. Inshallah yeroo dhiyoo keessatti fataawaa Nuurul Hudaa guutuu isaa barreeffamaan appilikeeshina kana keessa naquuf deemna. Nuurul Hudaa soora qalbii muslimaa.